Nadibaa milaalchike biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa goota. Nadibaa milaalchike biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa goota. Argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laaltee nan ganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirraa. Argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laaltee nan ganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirraa. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore maaliifan si dagadha anoo du'an siin oole nama namni irraa gore karaa irraa jal'ifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koo sin dagatu gargaaraa dhala hiyyeessaa mudaa kee maal dubbatu. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore maaliifan si dagadha anoo du'an siin oole nama namni irraa gore karaa irraa jal'ifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koo sin dagatu gargaaraa dhala hiyyeessaa mudaa kee maal dubbatu. Nadibaa milaalchike biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa goota. Nadibaa milaalchike biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa goota. Argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laaltee nan ganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirraa. Argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laaltee nan ganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirraa. Karaan dhumaa gatame innaan sin dhakaase iddoon kufe eenyu qottan si fakkeessa firroo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasaare ammatuun si gugguufe kafana kooriyaa ciitii qullaa koonaa dhoksite ifan arge karaa kee nama naa firoomsite har'arraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite. Karaan dhumaa gatame innaan sin dhakaase iddoon kufe eenyu qottan si fakkeessa firroo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasaare ammatuun si gugguufe kafana kooriyaa ciitii qullaa koonaa dhoksite ifan arge karaa kee nama naa firoomsite har'arraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite. Namni gaafaalli ammaatte akka kaleessaan ta'u orma ta'eetu achi ilaala iyyan namaan naga'u utuu ati hin jiraanne aniyyuu adda nan ga'u. Namni nabdadde na dhiisee gaafa narraa achi ilaale guyyaan natti dukkanoof naan gaafan mala wallaale naaf dirmatte kaa Yesuus koo fakkaataan kee jiraare. Namni gaafaalli ammaatte akka kaleessaan ta'u orma ta'eetu achi ilaala iyyan namaan naga'u utuu ati hin jiraanne aniyyuu adda nan ga'u.
namni nabdadde na dhiisee gaafa narraachi ilaalee guyyaan natti dukkanoof naan gaafan mala wallaalee naaf dirmatte kaa Yesuus koo fakkaataan kee jiraare na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa goota na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa goota argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laaltee nan ganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirraa argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laaltee nan ganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirraa